Pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uun ji'a sadiin dura caffee Oromiyaan kan muudaman obbo Shimallis Abdiisaa jijjiirama eegalame itti fufsiisuuf akka hojjetan waadaa galanii turan. Sabboonummaa Oromoo qixa dimokiraatawaa ta'een dagaagsaa tokkummaa uummata Oromoo caalmatti ceessuun sabni keenya injifannoo fi ifa kana olitti akka ce'u yaada mo'ataa dhaloota ceessuu fi hoggansa tarkaanfataa halkanii guyyaa ijaaruu nu gaafata. Pirezidaant Shimallis waadaa isaanii kana dhugoomsuuf hojiin isaan hoggansa naannichaa cimsuu irratti hojjetan ammoo hojii fakkeenyummaan ka'uudha. Carraan biyyattii harka hoggansa Oromoo jira kan jedhan Pirezidaant Shimallis jijjiiramicha qixaan beekanii hogganuuf hubannoo hoggansaa cimsaa deemuun murteessaa ta'us wayita leenjii hoggansaa eegalchiisan hubachiisanii turan. Hoggansa kaayyicha hubate, toora sana hubate, imaammaticha hubate, waan qabsaa'aa ofirratti iftoomina qabu qabaannan immoo tulluun nuyi diiguu hin dandeenye hin jiraatu. Kanaaf hagam hoggansa qopheessinee, hagam hoggansa jaarree, hagam hoggansa utubnee kan jedhu sun giddugaleessa waa hundaati. Walta'insa mootummaa fi akkaadaamii hoggansa mootummaa naannoo Oromiyaatiin leenjiin hoggansaa uurtuuwwan Jimmaa fi Adaamaatti baatiiwwan sadan darban itti fufinsaan kennamaa ture, bifa adda ta'een biyyattii ijaaruuf yaadamee kennamaa ture kan jedhan ammoo daayireektara itti aanaa akkaadaamii hoggansa mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Kabbadaa Gannatiiti. Leenjiiwwan dur kennamaa turan fudhattee yommuu ilaaltu qabiyyeedhaanis dhiphoodha. Waa'ee dhuma siyaasaa isayyuu waa'ee siyaasaa paartii tokkoo qofa kan ilaallatu amma paartiidhaa ol leenjiin kennamaa jiru. Hoggansa aanaa irraa haga federaalaatti jiraniif leenjiin kennamaa ture haala adda ta'een hayyootaa fi qabsaa'ota Oromoon kennamaa ture kan jedhan ammoo waajjira ODP giddugaleessaatti qindeessaa leenjii kan ta'an obbo Armaasuu Gaagaati. Profeshinaalii qabsaa'onni hayyoonni Oromoo keessa turan kan akka Dr. Leencoo Baatii, kan akka Dr. Tashoomee Dinagdee irratti, kan akka Dr. Kabbadee, warri kun ogummaa qaban kennaati kan jirani. Profeshinaalii kanarratti hundaa'anii diiteyil namni bulchiinsa gaarii irratti, Dinagdee irratti, Horn of Africa Politiksii irratti bifa adda addaatiin leenjiin kennamaa jiru. Abdii kan namaa kennu jechuun danda'ama. Hoggantoonni leenjicha fudhatanis leenjiin argatan kan duraarraa adda ta'u himuun hubannoo argataniin hawaasa isaanii tajaajiluuf qophiidhaas jedhan. Ilaalcha biyyummaa bira darbine addunyaa hin hoogganne waan jedhu sanii kan deemaa jiru waan ta'e isa kan nu keessa turee jira jechuudha. Xiiqidhaan amma kan leenjii kana fudhannee miira gammachuu qabu miira onnee nu keessa turuun kan leenji'aa ture waan ta'e isa duraan irraa waan adda isa godhu waan bal'atu jira jechuudha. Jijjiirama kan itti fufsiisuudhaaf waan hin hubatiin baay'ee qabna turre. Egaa leenjii kana gallee immoo baay'ee leenjisoo ciccimoof warra muuxannoo qabaniin leenjiin bal'aan nuuf kennamee leenjiin guddoo nama gammachiisuuf hojii fuulduraatiif hakkamsu guddaa nuu tolchu. Leenjii kanaan dura irraa bifa baay'eetiin addadha. Namoota muuxannoo qabsoo keessatti yeroo bal'aa gaggeessan fi ogummaa liidarshiippiitiin warra eebbifaman dooktaraan. Kan nu kennamedha. Daayireektarii itti aanaa akkaadaamii hoggansa mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Kabbadaa Gannatii waan leenjii hojii qabatamaa keessatti kan madaalamu ta'us baatiiwwan sadan darbanitti jijjiiramni naannicha keessatti mul'achuus kaasaniiru. Leenjii kennamaa ture keessatti naannoowwan kan biraa hundumarraa Oromiyaan ji'a sadan kana fudhatte yommuu ilaaltu roga maraan biyya istaabiliitiin isaa cimaa adeemu, nageenyi isaa mirkanaa'aa adeemu. Ta'aa dhufee jira jechuudha. Jijjiirama eegalame hubachiisuu fi humna nama jijjiiramni kun barbaadu horachuu irratti hojiin pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa guyyoota dhibban darban keessatti hojjetan olaanaa ta'us hayyoonni kunniin kaasaniiru. Mootummaan xiyyeeffannoo yeroo kam caalaa iyyuu jijjiiramni kun akka inni lafa qabatu waan barbaaduuf leenjiin kun kan immoo kan ta'uu danda'u nama qarame, nama jijjiirame, nama hubannoonsaa kanaaf qophaa'e ta'uusaa waan amanuuf xiyyeeffannaa guddaadhaan kan hordofaa jiru akka mootummaattis jechuudha.